Kanaaf uummata keenya asii gaafa nu karaa buune. Dagagessi buuftee gaara olti baafti roobaa caama keessaa halkan namoofti ilmoon si jallannaan azaaba jiruuti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota kan akkam nagaa fayyaa isin jirtu. Har'a akkuma agartan kunoo fi bultuun karaa yaa'u jirra. Isin yaa'u jirru kan taate. Mee ilaali yoo. Awwa bisa koo daawwattoota dhageessise jeeti. Har'a Yaasimiin bira yaa'u jirra. Maaliif yoo kan taate akkuma sababa godhee rabbiin Yaasimiin bira nu kaasee jechuudha. Xiqqoo mucaa xiqqoo mucaa isaa sana ammaan tana Yaasimiin waan amma jirtu fakkaattii isii bira deemee rabbiin nu haa fayyisu du'aa nu godhaadha. Achumaan Yaasimiin hojii dhufuu dandeenya waan ta'eef du'a moo nu godhaa rabbiin nagaan nu haa geessu. Yaasimiin akka dura isaan dhiinee isaan laalu. Isaan laallee Eessanii fugaa daawwattoota hordoftuu keenya didee akka viidiyoo waraabe numaan dubbadha. Amma Adaamarraa gara Dadar deemuu deemna. Yoo Rabbi jee Rabbi nagaan nu haa geessu. Inshaallah. Mucaa kiyyaa na dhukkuba jedhanii dhageessanii turtanii. Waa'ee mucaa kiyyaa sanii deemu jira. Isillee walumaanuu ni agarraa yoo Rabbi jee. Inshaallah. Anis qaamaan bira daachuu qaba jedhee deemu jira. Mucaan gaa silkii ol qabee deengadda kalee har'aan tana ganama kallee viidiyoo xiqqoo takka karaa feesbuukiitiin ni maxxansee ture. Ammallee namni Rabbi isin laaffise akkaawuntii keenya gubbaa kanarra isinii keenya nu imalchiisaa isinii jenna. Wallaahi waa qabaanneeti lafatti deemu jirru. Qaamumaa yoon bira dhaqe ilmoo tiyya bira dhaqe. Isaan musanuu yoo qaamaan bira dhaqe irra sabbaranii garuu yoon qaamaan bira hin dhaqin asirraa jedhe kanatti hin ta'u kan jedhu deemu jira. Sanuma gajeera keenya sababa gooneet ma yaa'u jirra. Maatis dubbifnee akkasitti mucas laallee inshaallah. Rabbiin nu haa fi du'aa nu godhaa. Maatii warra kiyyaatiin illee hedduu galatoomaa jedhanii qaama isaanii warri deemu jiru. Isaanii warri gartee ammaan tana mana akkamaatiin jiru. Bakka kiyya bu'anii isaanii jira anamma itti waa'umaan dhaquun dhabeeti wanni dubbatu jiru. Dhugaa wallaahi maali dhugaa jirtu yoo walitti himatan firummaan hin baddu an muraas keessa takka wallaahi billaahi qarshii isin gaafadheen qaba. Yeroo har'a irra deebi'ee isin gaafadhee ture. Ammallee abdii keessa yaa'u jira. Namuu qarshii takka qabdan lamaan qabdanii. Nu gaggeessaadha achi dhaqnee akka achirraa gartee ilmoo sanallee hoggaan achi dhaqe afaan dhaabee bira hin teenye akkuma geeffadhu. Silaa wanni feetele osoo taate akkumaan asirra jee meeshaa namoonni kaameraa bituu barbaadanii jiraatan keessaan na dubbisaadha jedhee. Inshaallah dhiisa Oromoo. Yoo hatta sun dhabamte jechuudha hatta yoo gartee wantummaan takka yoo dadhabdan narraa illee faayidaa dandeessanii meeshuma san fotaan irraa bitadha isinii jedha. Ani waan hin jiru beeku sirra qabu. Meeshaa waan guutuu hin qabdu nu bira jirta Oromoo ma qabna inshaallah eega rabbiiti. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ربي نمنا تركته أنجها إساتي جثر ما هو أبدي ربي تيم بود رأي ربي تي إسنا بتنيت إن شاء الله خرابنا كم بنا جل أبتن فيزيت كانوا أورومو والكم نو أنت والمالي وان بران كم نو أما سرق أورو تاني أنت إسم بران كوت بران تي أما تون درك أما نو تاتي تكمل ما جندر سنو أداما سنو أداما gara Mannaara Asallaa deemu jira. Mannaara Asallaa deemu jira. Achirraa yaabbatanii karaa yaabbatanii beeku. Kan takka Oromiyaa Oromiyaa keessa hin deemne gara. Har'aan ba'uuf deema. Oromoo tiyya sitti yaadee isin jaaga. Waan jettan naan jaa isin jaaga. Takka fuula waan dhaabbanne. Wallaahi lubbuu lubbuu wallaahi. Dirqama taanee akkuma ammaan tana agartanii imaluu jirra amma daandii qaxxaamurii jirraan ta'e uummata keenya qaalii. Isin malee wanni biraa wanni keenya Kanaaf uummata keenya asii gaafa nu karaa buune du'aa karaa itti sadi. Inshaallah. Akkuma rabbi yaadu kan nama Rabbi qabu maal dhabaa namni qabu maal qabaa namni qophaa yeroo wal qabaachuu wayya jechuudha. Gisee karraa kana fa'aa sitti jira waan ta'eef rakkatan bira jirra waan ta'eef inshaallah cinaa dhaabbadhaa cinaa dhaabbadhaa hin qaanfadhanne akkana jechuun wallaahi kanas jechuu barbaadaa gosoota. Tawakkalna ala Allah. Tawakkaltu ala Allah. Inshaallah karaa bu'u jaanamuu kennaa jaanamuu manaaraan asallaa dhagaa. Roger Fowler. Ams. Ams. Menara tadi kita baik. Duain ugodan ufana dema. Duain ugodan ufana dema. Gimana kara daerah dia mudim Eropa je? Dafanii dafee sirrii sana rafuun jedhee yaade amma garuu akka malee nama uffadhee jira. Viidiyoo kan yuutuubii gadi deeman. Haa gaduun dhiisuun dhiisu. Galatooma. Menara Nasrullah apa bu? Menara Nasrullah cerah sini orang nanti dakwah insyaallah. Dari Jumat terus dakwah. Mani wana saja untuk dakwah Nabi Ilmoo jechuun midhaan onneeti meesuma harkamti wanni keessiiti wanni si dhaabbataa jaalalti. Dubbachuu dhufee daawwattoota hordoftoota keenya ammaan tana reefu kana haaraan qaba ture. Adaama irraa gara deemu jira. Saniifuu ani please isiniin jeetiin jira waan hin jirus irra deebi'een jiru. Ta'insi jiinaan hin jiin jiru. Abdii keessan deemaa jira. Waan hin jiru kanaaf hin qabachuu fayyaa. Waa hedduun haasa'a. Rabbi nagaa nu haa geessu. Abdii keessan ta'uu. Dhaggeeffadha wayiin isinii mudee mamma. Amma ba'uu jirra jechuudha. Adaama irraa ba'uu jirra. Adaamaa fi Harar jidduun sa'aatii 12 jira. Sa'a 12. Wuu ni caalaami. Wallahi ni caalaa jira deeya. Wallahi wanni godhu hin jiru. Amma guyyaa sa'a 5 ba'uu jirra. Sa'a meeqa? Sa'a 5 ba'uu jira jechuudha. Sa'a 5 ba'a halkan sa'a 5 gala jechuudha. Yaa boona mummaa warri Hararii irraa nu daawwatu jirtan viidiyoo kanarratti gabbaatu nu simadhaa nuti bakka bulluun bahinuu kanatti. Amma Harar deemna immoo karra deema karama deemuu wallaaleen qaama daddarbu sanuu karaan dhaquu wallaalee isin deemu jira. Rabbi nagaan nu haa geessu. Wanni goonu hin jiru. Akkana isinitti barbaadna laala hawaasni jettee qofa nu duuba. Safari anamma osoo baraarii deemee faa jedhee bu'ee faa yaaduu godha mucaan kiyya akkasi dhukkuba jiru amma buluun hin ta'u. Sabuma fedhe haadha halkan sa'a 10 takka hamaan buune. Kanaaf karaa deemu jira jechuudha. Du'aa nu godhan faana tura isin jenna. Bye bye. Laa dhaggeeffadha wayiin isinii mudee mamma. Amma bahu jirra jechuudha. Adaamarraa bahu jirra. Adaamaa fi Harar jidduun sa'aatii 12 jira. Sa'a 12. Wuuy ni caalaami. Wallahi ni caalaa jira de. Wallahi wanni godhu hin jiru. Amma guyyaa sa'a 5 bahu jirra. Sa'a meeqa? Sa'a 5 bahu jira jechuudha. Sa'a 5 baha halkan sa'a 5 gala jechuudha. Yaa boona warri Hararii irraa nu daawwatu jirtan viidiyoo kanarratti gabbaatu nu simadhaa nuti bakka bulluun bahinoo seenatti. Amma Harar deemna immoo karaa deemu karuma deemu wallaaleen karuma dadarbu sanuu karaan dhaquu wallaalee isin deemu jira. Rabbi nagaan nu haa geessu. Wanni goonu hin jiru. Akkana isin jechuu barbaadna laala hawaasni diidee kun hunduu beela. Safari anamma osoo baraarii deemee faa jedhee bu'ee faa yaaluu godha mucaa kiyya akkasi dhukkuba jiru amma buluun hin ta'u. Sababa fedha yaada koo halkan sa'a 10 takka hamaan buune. Kanaaf karaa deemu jira jechuudha. Du'aa nu godhan faana tura isin jenna. Bye bye.